Hayyee amma urjii amma ati mee amma dafii haasa'e. Eega godhate. Takkaayyuu manaa gabba'i ani hulaa cufe jalaa bada. Jalaa bada. Eessa jalaa badda? Namni hin Way bada. dhiira tana way dhiira tana yaa Hai. rabbii kiyya yaa rabbi taa kan taan irraa qabi yaa haaliqa kan taan irraa qabu rabbiin kiyya. Maal jennaan nikaa godhadhuuti intala tana gartee mi tamaam. Haa dhuftu irratti wal yaami nikaa godhadhu ilmoon teetuma ammas teetuma gaafas gartee mi akkuma waan erga wal fuutan booda gartee mi isii gara qabattee saanamni habiibii kiyya dhaga'i sitti ni Yaa maabboleessa Allah. kiyyati tamaam. Akkasi nikaa godhadhu. Tani malee halliin takka hin jirtu. Kalaas Yoo hayyee. haala kanaa si dhagee qadiyaa dabbaramtan isin lachuutu gartee mi. Ati duraanuu deem kalaas addidha. Isin lachuutu qadiyaa dabbaramtan. Kun yeroo fi maal godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota fi akkasumas hordoftoota Urjii Tube akkam jirtu daawwattoota kiyya fayyaadha nagaa nageenyi kiyya kan onnee irraa madde bakkuma jirtan isin haa qaqqabu isiniin jecha egaa kinoo akkanatti gadi je'ee ka kaameraa dhoksadhee har'a mee urjii irratti isiin waan na goote hin beektaniimi hin beektan natti fakkaata waan piraankii hin taane irratti dalagde warabba harkaa piraankii hin taane takka piraankii akkasii namni narratti hin dalane innaa kanaaf amma isinitti hin dheeressu urjii irratti piraankii tokko dalagee harka irraa kafaladha yoo piraankii naa taate yaadni sunis yaada tokko bareedaa qopheeffadhe mee isiin tun nama akkamii ka jedhuun akkuma isiin na madaalte sanitti anis madaala innoo ani ka isiin narratti dalagde sanan dhugama seeya. Garuu amanuu illee garaan na amanuu dide garuu haa ta'u kaa mee ishii. Kanaaf urjii irratti mee piraankii ajaa'ibaa tokko irratti dalaga jedhee yaada kana isin wajjin qoodachuu fi daawwattoota urjii na faana turaa isiniin jea amma isiin alaa dhufutti jirti. Hin beeku kan ol mana hin jirtu mana isii seenee dhabe bilbila itti bilbilee alaa dhufutti jirti waan taateef kanaaf piraankii godhee laala hangi isiin dhuftu na faana turaa isiniin jea daawwattoota kiyya amma kallattimaan kaameraa kiyyan eessadha. Ayyee kaameraa kiyya dhoksadhee jira kanaafuu bakka Paraankii ajaa'ibaa irratti dalagaa na faana turaa isiniin jedha ni dhufti yeroo isiin dhufuu kaate laal isinii hima serious ta'eetiin bakka piraankii amma piraankiin na harkaa bade malee duraan sirriitti piraankii dalagaa tureeyyu amma kaa anis YouTube irraa badee jira akka duraanii sanii miti biiziidha yeroo hin qabnu sila san ta'eef daawwattoota kiyya piraankii ajaa'ibaa irratti dalagaa na faana turaa ni dhufti akkasitti bakka hanga isiin dhuftu na faana turaa. Dhufaa jirti waan taateef dhufte. Ayiwa. Eenyu? Urjii. Bani bani ulaa bani. Banaa jirti bani. Bani banaa jirti. Haa urjii. Lambattu dabala. Dhuftee? Akkamati? Nagaa. Seen. Jirta. Jirta. Fayyaadha. Akkamati? Mirqaan walaa. Seen. Maal jechuun maal akkana jarjarsite? Laa Intala taa'i. kaa eessa jirta mana hin jirtu eessa kutte maa akkana jarjarsite qoy. Laa akkamiin si jarjarse jechuun marimooyi tokko si gaafadhuuf si jarjarse malee waan biraa ta'e miti. Ayee maali maali. Innaa akkamatti hojii ishee amma laalu waa tokko siif hima. Innaa bakka wanti sunillee. Maal annaan ta'ee taa'e. Maali? Laa ani yaaduma kee wanti Yaani akkanuma boo- rifadhu jira. Maal Deeman garaan akkanumatti na rifata. maal ta'e? Maal? Garuu ati Rakkoo jira. ati na beekta miiri amala kiyya hanga tokko na beekta jedheetin si Maal rakkoo jira? Maal ta'e? ee rakkoo hin taane hojjetee. Gara na rifatu jiraattee maal maal taate rifatte? Sitti hima nan jirsasin kaa sitti hima amshee ati nama ofitti amanamummaa qabu. Maal jechuun hoggattu yaadni naan galle maali? Yaani jechuun wanni dawwalee si waameef dubbiin kun misxira laal. Anaaf sirra ta'uu hin qabu. Ayee. Ati misxira yoo ta'e icciitii nama lama jidduu haasa'u anaaf si jidduutti qofa jechuudha. Namni tokko akka hin dhageenye. Ayyo hayee. Saniif dawwaleessa mana keessa eessa baatee yoo isaa mana hin jirtu. Mucoo geetii yaa takkaatu mana dawwalee maali na bira dhuftu guyyaa meeqa yaanii dhawumtee jirta naan jettee takka si bira dhufa naan jettee si bira dhufa naatu si bira dhufa jeenis ta'ee jirtu. Kanaas amma ani ishii dhufte jedhi dura ba'a. Amma silaa nama biraatitti hima nama biraan amanuudha. Atis na beekta mana kiyya nama sirri na Maali beeku. wanni ati himtu? Nama wajjillee hin nyaanne. Kanaafuu amaanaa dhalaa. Amaanaa hin beektamedha amaanaa golfaadha. Ni beeka yoo. Murtaadha. Intala tokko itti makame. Intala tokko hin makame yaa hojii. Anaaf isiin. Akkamta waliin makamte? Yaani jechuun ka anaaf isiin hin beektan. Wal loltanii? Waliin lolle waliin loluun basiixa. Maali? Jechuun jireenyuma wajjin jiraataa jira. Akkam? Yeroo tokko tokko mana kiyyan dhufti. Ati namni dur jirtii namni waliin dhufa haa dhuftu haa maali maal koo qaba. Yaa ni dhufti gini ka jechuun waanuma ta'e raawwannee deemna jechuudha. Yeroo hin bilbilaa yeroo tokko tokko na bira dhufti. Xabii haa maali namni dhufu maali yoo dhufan. Hin dhufti jechuun waan ni jiraami ati faami ka akka ijoollee baadiyyaa hin ta'in akka ijoollee magaalaa ta'in. Baadiyyaaf magaalaan qabdu yaaliin inni namaa Yaani ni jechuun ammaan dhufti sana. na bira ni Namni dhufti. nama bira dhufuun dur jirti yaa si bira dhuftu. Bar ni beekaa Dhala moo? dhuftu. Dhalumaa bira. Dhala hin dhufti maa waa dhiira fidaa mi'a hin dhufti jedhe. Yani yeroo dhuftu Anaatu waa sanitti dhiira hajaaf sana barbaada hajaaf barbaada yeroo sanitti. Ajaa maali? Maal taa jirti yaani? Yani jechuun kaawanuma dhiiraaf dhalaa walirraa eedu hin beektu re'ati. Akka attu gaa. Naan gara. Yaa Allah yani amma anaaf isiin ana isii wajjiin wal qunnamtii saalaa gaggeesse. Duraanuu Duuba. Ati amma urjii kun ati. Kanaaf garaa sirrifatu jira garaan rifatu jira itti hayyee. Yaa urjii wani kana caala jira rabbi sun si Ati rakkoo qaba hayyee maal taatee wajjiin akkam taatan hayyee. Isii sanii amma kinoo garaa godhatte. Garaa godhatte. Ji'a 2. Hayyee Har'a duuba. narratti dawwalte. Akkami si taaree? Bakka ati jirtu dalaa bakka dalagaa hojii bakka ati hojii kee dalagdu si bira dhufamoo? Fala naa dhooftamoo na fuutamoo naan jedhu jirti. Isii moo? Ee, ani fuudhuu yeroo kanatti fuudhuu irraa hin qabu ani. Qaanfattu ati. An fuudhuun fedhu jireenyi kiyyaa naan Fuudhuun sirroofne falumaa gaafa jireenyi maa sirra jechuu sadhe bar fuudha. laa dhageessiif hima. An tanan garteemi Yaa namni Allah. silattuu yoo kasi jaalatuu gaafaniif waan akkasii dubbate gad taa'i. Wanni si naannessu hin jirtu mana keessaa. Yaa urjii Namni si maal ta'a jaalatu rabbi sodaadhu dhage maal nama si ta'a jaalatu ni madaalta oggaa madaaltu namni si jaalatu yoo nuuf gartee waan akkasitti taase gaaf san dubbatti raachuu qabda ture. Tamaam garuutu atuu ammaan tana fuudhuun fedhatu jirta. Maali gaafas gartee jaalattee Ati amma ani qubna garii siyaasa nama jedhu laa nama jaalatu moo nama jaalatu moo jechuun isan akkamiin garaa waliin Isii samu in yani ni jiraami sheexaanni kun bara walitti si dabala. Biyya keessa san eessatti beektee miti? Asuma wal baran. Ayyee ni jaalatta. Yani ni jaaladha fuudhuun fedhu. Ni jaalatta fuutuun feetu. Eewa. Yeroodhaaf wal jiraachuu jaalatta. Malee ati jaalala qabduuf akkasti akkas diiqa. Ah yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya dhalaa teenya tan bar dhalaan tun Yaa haadha Rabbii, yaa Rabbii. dhage dhalaan tun haadha Yaa mee dhalaa Rabbii, tun sodaadhu. hamtuu dhalaan hin barbaadina. Hayyee sana suuta haasofna ati amma achi dhaqxee bakka dhalaaf yaa wanta nurraa dhiisi fala jiru bichaa naaf. Falli jiru moo? Ee. Falli jiru moo? Fala jiru. Ati amma garaa goote intala. Garaa godhe. Jaartii teetii miti. Isitu Ee. gartee mi jaartii tee osoo taate ee jaartii teetii namni illeen akkasi beeka. Ani bar wanni Jaartii nama teetii gara keessaa qabattee bilbilee miti. barbaadee sitti himadhuu fi bara ati nama yaaddu jedheeti. Amma isiin tun gara qabattee miree. Ee. Falii nasii godhu moo? Niqaa godhatta gaa. Ati bunu irraa dhiis maaluma Niqaa godhatta miree. Waa'ee nikaa Niqaa ni dhabu. Si jammar osoo niqaa sunuu fayyadamu tee. Sa'aan sa'aan nikaa yaatee miti amma Dubban. irraa baasuun barbaade. Naraa dubbii fuudhi. Situ dubbachu jira. Ati Nikaa waan sun guddaa amma nurra isin dhiiska. gara qabattee mi isin bar yoo ammaan tani isii gara qabdu kana yoo nikaa godhattee hoo isin bar umrii teessan guutuu ilmoo tunis diqaalaa umrii teessan guutuu zirma daleeydan maaliif jennaan nikaa nu ni dhabu. Kanaafuu hayyee nikaa ni dhadhu maallaqa sitti kennaati deemi irraa baas. Jaalalsi yoo qabaatte maa nikaan godhatini haraam hojii daleeydati. Egaa suuta Ati keessa- muslimaati bar. Jechuun suuta keessa jedheeti kaa yaa urjii ta'e. Suuta maal yaa Mustafaa Suuta- kan rabbiyyee ati akkana taate jee si yaadne an bar gaafa kamii sirraa ka'e gaafa piraanki si godhe jechuudha. Ati Hoggaaniif na si wajjin rafa jiyaan wanti jiru ati dhugaa seeti si laalu jiru waan ati baasu si laala jeetin Kalas guyyaa suni piraankidha waan sanillee ati natti hin baasu si laala kaasin namoonni jeetin dabre jechuudha. dabre. Dhagaye na dhagaye ismaa waan ati baatu si laala jeetin akkas jeemene aniin tun gartee hagam tokko hojii ture na gartani na beeytani tamaam an nama akkas sila oggo yaaddoti. Laa jechuun Tamaam. gaa namni takka dubartiin takka yoo dhuftee Dubartii kophaa namni jechuun mana yaa keessa hin Mustafa jiru maal haasofte maal rakkoo? siree waliin si waliin ciisa jette kaa si wajjin ciisa. Ati amma tana dhagaye sumaan rakkoo tana himna kee barammaan tana Yaa maaliif jettee Allah. bar qaboochuu fi miti kaa gaditee wanti jettuu fi miti. Yaa akii manoo abbaa kee godha. Osoo beektu daa'imman taane daa'imummaa tamiif silaa koo intala namaa wajji ciiste deebi gara qabattee intalti namaa maal Qabattee ishee amma waan ji'a osoo lamaatti gartee amma mala naa malta moo ati hagam mala? takka hagam takka amma garaan isii Ji'a 2. Ji'a 2. Biraa Ganaa tartee ji'a aaduma lamaaf si xayaanii. bultii 10 naan jette. Eh? Maal ji'a 2f bultii 10? Egaa isaabbachuu jirtanii. Ani quban qabu amma itti dawwallaani laa itti dawwallaanini telefoonni kee ganama cufaa ta'e narra dawwaltee na dhabde si amma yoo aran banu risaalaan na dhufe bakka dalaga jira yeroo deebisuu fi Fuutu gorjiin akka maastaatu furjira dawwal. Yaa urjii ta'e nama kaanaaf si laala. Maali si godha mee maali si godha jettee nama gara qabatte garaa keessaan gabbuusa. Akkas hin jenne waa dur jirtii mi garaa keessa gabbuusu. Duuba Ati maa afaan na butta saaree? Afaan si butuu miti osoo maal jaartooti intala namaa garaatti goote yaa Musxafaa kan rabbi. Sila mee ayyee wayi akkana Ani akka beeka obboleessa dhiira kiyya jaaladha, akka obboleessa anis kiyya bara si laala. obboleettitti si laala. Duuboo. La Tamam. akkanumatti dhiira maa dhiiraf dhalaan tun amma yoo wal bira dhufte hin beektami ree namni lamaa wal bira Haa dhufe. ta'u duuba Musxafaa anuu isinuma bira dhufaa mee aniin tuqqoo akkamiin kun wajjuma taphannee kofallee bu'aarratuma deeana. Anuus dhalumaa barta isin bira dhuftu tun numa dhufaami. Maali jechuun rakkoon akkas deemtee waan akkasii isa si daleessistu yaa Musxafaa. Yaa urjii tana Yoo ni qosaasee gartee takkitti har'aa tana laa amma sanii ayyee miti tana dhage. takkitti tana naa dhiisiti. Dhalaa jira kufee Fala bichaa. innahaa laa zinaa dalagurra haram dalagurra tamaam halkan takkitti saniif bar. Nikaa godhattee yoo wajji bultee ganama hiitee bar nikaa keetii ni halaa keetii halkan takkitti wajji bultee. Yeroo sanitti Haraam hin daleene ani bar. nuu yaadne yoo waan akkana. Haraam hin daleene bar halkan takkitti saniifuu halaal keetii yaani nikaa godhattee wajji bultee ganama yoo hiitee Hin yaadne naa yeroo akkasirra akkasii. Yaa yeroo waan sanitti ani hin yaadne yeroo sana. Amma waan akkasii yaadne akkasii sun naan Amma halliin maali jeeni fi Amma halliin ani si waame ilaali amma dubbiin tun anaaf sirra taruu hin qabdu. Rakkoon qabu yaa Mustafaa duba mee akkam goona jee. Wanni ati naa gootu maallaqa sitti kenna jedhe Hayyee. deemtee isii san bira dhayxee amma yoo anna yoo na argite jabeessiti yookaan dhufee mana keetti sitti galamu fala tokko naa dhuftu jechuu jirti. Hayyee. Kanaafuu amma ni rifadhe dhaa urji fuutee maallaqa si kennaa deemtee wanta faarmaasii dhayxee sadaliya irraa jechuu wanta ofirraa baasan kana fuuta kaatiin beektaa dubartiidha waan akkanaan beektaa kan amma hin beeku amma yoo sadaliyaa Na biyya dhagee kana dubbii irraa keessatti baas. natti hin kennani. Isinii haraam wajji dalagee ilmoo garaa walii godherra Yaa anaa Allah. diliitii guddoodha. Anaa dilii qaba gosa. Aadira yaa kiyyaa. Anaa dilii qaba mee kottu gattaa kottu Dilii kottu qabdu yaa wani keessa. naannoo kee mana keessa fiituuf hin jirtu. Yaa kiyya Inni musarra dilii itti nyaattee bisigaa. fi ta biraas qabatte qaanyotee ganaa mataa kam ol qabattee hiriyaa ta'e keessa akkamitti deemta? Kinoo kana ka kana na rakkisu jira kanaaf si waamee bar nama Intala takka keessa. garaa godhee bar jechuun hin oolamu intalti sunoo mataa gubbaa gad dhaamte warra isii arrabsite maqaadha wasaktitti na jooytu takka misiinoo wasakni Kaas dhiisi. taa akkamiin qaanqottu isii Hayyama irra nuu tari. dhala akka misiinoo. Yaa kee Dhaluma dhala isaatti namni ilmuma qo'isa. namaati. Ilmuma namaati akkam goona. Yaa Rabbii kiyya waan akkanaa kanarraa qabi yaa Khaaliqa kiyya. Yaa Rabbii kiyya akkana afaan hin godhadhu kana yoo laale ilmi namaa Namni bara- gaala gumaaf na ta'a. Yaa Rabbii kiyya keessa kiyyaa fi waa hunda kiyya isaa beeka. Tamaam. Ani amma yoo afaan kiyya ilaalan ani yaani akkam nama fakkaata akkam bakka deemu akkuma fedhe isaa deemu naan fakkaata. Garuu tuu Rabbii kiyyaan na Ani bar gaafa si Anaaf jibbe Rabbii gaafa kiyyaan wal piraankiin beeka. irra dalagde san si jibbe bara. Baga- Nama si waliin rafuuf daqiiqaa meeqattu nu hafe piraankii si godhee. Piraankis godhee piraankis Ni godhee dhiisa an gartee mi ilma namaa Ni kana na gartee dhiisa ta'a. kana jaalatu firraan laalamee Kadhees atamma kana na dhiisiti. Fala isii Arrabbi waanuma akkanaa tanarraa Ayyee haa qabu maallaqa jechuudha sitti biyya kana. maallaqa sitti kennan deeminaa biti kaa. Musxafaa sitti hime bar isinirra anaatu dilii qabaa diliin Hin tooyibanne hin tooyibanne. Isin moo? Ee astaghfirullah jennee salaamni nu guditti hin deebi'u. Garteemi akka fesan saa nan galchan garuutu ani isin wajjin hin laaqadhu. Isin laaqattanii Hayyee ani Laaqata isaa keessan eegatee isin kanaan keessa amaan jira. naa malte reemi. Maal si mal? Eh. Musxafaa wanni si malu moo? Hayyee. Intala tana gartee mini kaa godhatteetu mana. Hin godhanne kaa nikaa hin godhan yeroo jiru kanatti tiyaafuu dalagaa hin qabu. Dalagaa hin qabu. Naatti hin mijoofne Dalagaa qaba. biyya kana Maal keessatti yeroo nikaa dalagaa hin yeroo godhu san fedhan. yeroo san dalagaa qabatteeti intala san wajji ciistee garaa godhu. Yaa kee fedhiidha kaate fedhiin beektuu Fedhii maali barsitti himutu jira. Fedhiidha kaa akkam Yeroo saniif nikaa baan Hin godhatee yaadanne yaa hin yaadanne yeroo saniif hin yaadanne. Maasha Allah. Jechuun Amma sammuu dafi waliin dalagaa kaa'u. Hayyama maallaqa sitti kennaa deemii bitii fi Dhiirri kenni. bal'istee yaaddeetti kamii yaadde yeroo sana iyyee. Intala Jechuun wal ciistee. eenyummaanuu bakka kanaatitti hin yaadu. Wanti Yaadu. yaada akkana eewa yooma dhufe waliin Isiin rakkatan sunoo jaarsa keen taa'e jaarsa isiin taanetiin kun jaarsitii miti akkam isa hojii ciisti. Hin Sammuun isiin daleetu. Adda kawaa nuuf isiidha namni hunda Anni itti gaafatu amma keessa baasitti garsiisee gartee Deema godhurraati addunyaa kana gubbarratti namni guyyatti waa meeqa ol godhaa oolu. Haa dantaha maali akka gartee mi ani akka namatti hin jiraadhu akka mataa keetti hin jiraadha malee akka wallattuu hin jiraadhu. Atamma hayyee sit maallaqa si kennaa deemii naa fidi kaa Hin qoricha. beeku Mustafaa sitti himutti hin jiraadhu. Hojii ayyaa akka namni haa galtuu feetaat mucayyoo tana manatti haa dhuftuu feetaat. Godhuuti gartee mi osoo namni akkas hin dhageenye. Yaa Haa godhuuti sitti namni jira bara amma halli waan siif malu malee kun hin danda'amu. Ani kaan godhu kasaa Kaan kana. gootu. Kaan gootu. Atamma naa bittamoo naan bittu. Ammoo maaltu tunnaan kee? Naan Maaltu bittu. tunnaan kee? Hayi. Silaa hiriyyummaan tiyaaftee har'a naan jirtu. Hiriyummaa xiyyaabtee fi miti Mustafaa keenya rabbii sun sodaadhu tetti mee ilaali kaa. Hayi. Deemi anammaa xiriyooniin intaltan irraa baasi bar lubbuu namaati. Tamaam wayi nan Haa baastu. ta'u kaa ji'a lama lubbuu namaan taatu. Lubbuu namaan taatu nan galchuun maaliif jennaan akka nama nama ajjeeseeti. Yaa. Namni ilmoo namaa namarraa baase. Namni ilmoo namarraa baase akka nama ilmoo Kalaas hin fedhu jechuudha. Akka nama lubbuu namaa baase. Kalaas zim jedhe bakka se. Zim jii miti, Salaama Mustafaa rabbilee kan naan hin rabbii jedhini. sun sodaadhu, Anillee amma nama booda salaama seen jedhu. Ani wanni nama kana hunda dhiisee sitti bilbiluuf sitti waa beeka nama yaadduulleedha wajjin Yaa jedheetiin Mustafaa. icciitis na obsee si hime malee. Aanyiin tanaa ol Aada. dabarte ni jirti. Rakkoo hin qabu amanaafuu Dhageessii galatu. hima amma intalli sun eessa jirti yaa Mustafaa? As keessa jirti amma dhufutti jirti hin dhufa naan jette yaa urjii. Mi'eessa fide. Ayyee abbaan kee Mee yoo na dachiin agare. tugga siin hin Maatiin kee samiin yoo ol na siin agare hin maal kuttu. jedhu? Dhage samiin ol siin hin kuttu dachiin tugga siin hin cittu akkam taata? Ayyee mee abbaan amma Akkam taata? amma roonni Yoo ta'a. qobe haala kanaan warri kan keessa dhage. Kana kaami amma yoo abbaan Hiyyummaa haati godhuu kee na si jaalladha. dhageette maal naan jedhan ani warri kee nama wanni na eeguuf bakka Mustafaa kan guddaa rabbi tokko sodaadhu namni garteen gurra fi ni bita malee hin gurguru. yaa Allah maal godha akkanan beeku urjii mee carraadha akka baay'ee takkittii tana bicha Akkamitti qoyi itti yaaddee fedhii lubbuun namni deemu hallayyuma kuta qarre kuta tamaam fedhii lubbuun deemu hallayya sochochiisti malee takkittii tana namaa bicha gasti gooti fedhii lubbuu. baay'ee takkittii tana bichaa qoricha bitiif irraa baasa An qoricha hin bituuf. Hin bittuufi? Ani gartee isin haraam dalagdanii fiddanii ilmoo san ani isin wajjin dilii hin seenu. Kalaas hin An dilii fayyaddu seenu yaa sabaa bakka kan atillee faayidaa intala san qabdu. Baqa deemi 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 urjii. Faayidaa qabdu. Eh, deemi. Atillee faayidaa qabdu. Akka Deemi faayidaa deemi. naan qabdu Dhageessitti urjii. ni mujjira gattaa yakka Kalaas. namatti dura dubbii namarraa baasee. Laala ani falaaf si waame ati fala naa godhutti hin jirtu faayidaa Falaaf naan na godhu. yaamtee miti. Ati dhuftee numaa irraa hin baasin haraama naan jedhu jirta. Haraama nin beeka nin rakkadhe Isinuu osoo ni haraam warri maal naan jedhan daleedanii namni haraam kana bar isin dhagaye haraam daleedan bar deebitee irraa baasuun haraami. Hayyee akkam godha ree hayyee akkam godha abbaan kiyya mee nama dura akkamii gabbaya ree. Haa godhatteeti. Kalaas nurraa usee haa Bayi deemi deemi bakka ati. Deemu nani sakaatiin dubbachuu Laa jira. urjii amma deemi bakka ani dura Hin malaaf si deemu waame. hin deemu. Sitti ni mujjira gattaa dura dubbii halli si Hayyee mujjira natti gattaa. natti dhufti halliin ati gootu nikaa hidhadhu minaan min jedhu Nikaa ani kana hin fedhu yeroo nikaa kana. hidhatteeti. Ani Bar amma nikaa gabbee- hidhattees bar jaartii ta'in taatu bar nikaa hidhatteewu. Gartee mi maqaa namaa waan namni siin cuusan firaa buuse jechuuf malee Ayi. nikaa hidhatteefu nikaa namu intala garaa qabdu nikaa kamtu hidhama. Duba kam godha ree? Hayyee an mana Ati cufadhu gootu jalaa ati gabbii gootu ati. akka namni gartee maqaan keessan hin banne sanattuu bane isin rabbii biratti isin bar uummata kasaarame kasaaramtanii jirtanii garuu Abbuu deemate faayidaa akka ilma qabu duraanuu. namaatti akka ilma namaatti duraanuu rabbi irraa sodaanne ilma namarraa maa sodaatta ilma namaa sodaatu jirta. Ee abbaa faata kiyya akkam jee gabbaa. Osoo rabbi irraa sodaate ilma namarraa maa sodaattanii. Hayyee amma wanta godhu amma seeshaa amma dubbiin dheeressu amma dubbiin dheeressu. Dheeressinu narraa baasu dura. Hin dheeressinuti. Hayyee. Rabbi irraa sodaanne ilma namarraa sodaattu hin qabdu. Rabbi irraa Erganii sodaadha. Sodaan namaa ni maa hojii dalee du'aan akkasii Yaa garuu akhi, akka hin nama- sodaanne gooteemi Eh. gara qabattee hin taatu Eh. maqaa namaa eeyyuwaa maqaa namaa firraa eeguudhaaf namni maal namaan jaa maqaa namaa san firraa buusuudhaaf akkam gootama intala tana ni yaamna yaa irra dawwali haa dhuftu haa dhuftu akka nama wal jaalatti wal jaallatteetuma akka nama takkatti irra dawwaltee haadhaa fi abbaa isirratti nikaa godhatta nikaa erga godhatte booda ganaa ilmoon dhaltu bara ammallee teetuma garuu halaaliin hin godhamiin malee ilmoon tun ilmoon teetuma bara ammas Hayyee duba isin deemee haa moota taatu erga nikaa qaalaa godhatte jedhamte akkam godha ree qalbiin tana feetu gaafsaan. Na feetu sumaatu bar garaatti godhe eenyutti godhe na biraatti godhe na biraatti godhe teetii Ishee amma ilmoon bakka- nikaa godhatteeti haa dhaltu gaafa dhalte booda tamaam ilmoon teetii ni guddifatta. Hayyee amma urjii amma ati mee amma dafii haasa'e Haa erga godhatte. takkaayyuu manaa gabbayi ani hulaa cufe jalaa bada. Jalaa bada eessa jalaa badda? Namni hin Way bada. dhiira tana way dhiira tana yaa Hayi. rabbii kiyya yaa rabbi akka hin taane irraa qabi yaa khaalika kan taane irraa qabu rabbiin kiyya. Maal jennaan nikaa godhadhuuti intala tana gartee mi tamaam haa dhuftu irratti wal yaami nikaa godhadhu ilmoon teetuma ammas teetuma Gaafas garteemi akkuma waan erga wal fuutan booda garteemi isii gara qabattee saa namni habiibii kiyya dhaga'i sitti ni himaa Yaa obboleessa Allah. kiyyati tamaam akkasin nikaa godhu. Ani- Fali malee halliin takka hin jirtu. Kalaas hayyee. Yoo haala kanaa si dhagee qadiyaa dabbaramtan isin lachuutu garteemi Ati zinaa dalagan kana duraanuu deem kalaas aadidha. Isin lachuutu qadiyaa dabbaramtan. Kun yeroo fi maal godhu? Kun yeroo fi miti. Kalaas Osoo amma beekanii. amma waa siif himu. Maal naaf himta? Waa siif urjii. Maal naaf Ati himta? wallaahi Kasaartee jirta. nama maashaallah. Kasaartee jirta. Nama maashaallaadha ati. Maal Nama maashaallah gaarii. maashaallah dhasa. Nama gaarii. Nama gaariidha. Nama yaadu. An nama gaariidha. La nama Waan akka nama la gaariidha. an dura akkuma afaaniin jettu kana sisee. Akkam? Garuu daati nama baay'isee yaadu. Haaya. Sirraa maashaallah jedhu. Haaya. Ee ati Kanaafuu- baay'isee yaadduuf intala namaa garaa goote haa. Ati Hayyee baay'isee yaaddu. kanaafuma wanti si himu heddu Haaya. walumaa galatti thank you so much galatoomi yaada bareedadha piraankidha. Piraankii maali? Piraankii Piraankii maali? piraankii wal goone kan akkuma ati narra dalagdu sirraa dalageenis Intala namaa ta garaa goote yoo. Piraankii ta'uu piraankiidhaan sobeen Intalti eessa jirtu? hin jirtu. Yaa Mustafa dhugaa keeti. Dhugaa keeti. Wallahi. Namaa mudhii na kutte mudhii si haa kutu. Wallahi. Yaa Mustafa taa isin abaara. Taa yaa munarraa dhaamta. Waa jaartii guddoo ati kan abaartatu ijoolleedha dullootiin nama abaara Munarraa malee. dhaamta taa yaa Mustafa. Maal kana rifachiisa? Wallahi piraankii si godhe kinoola. Piraankii maali yaa Mustafa? Piraankii si godhe wallahi. La achitti piraankii. Yaa Mustafa hin taane qabati. Wallahi jedhee. Ati akkasitti sirna baaftee urjii wayi na hambifte shaamizii baafadhu jaappoonii baafadhu zaqqii achi kaa'e hayyee waan tanaaf himin satirii rabbiin na uume qulla na baaste piraanki naan jette maal na laaltare. As yaaduu bara namaa ta'e dubbii intala musa ture ture bara intalatti garaa goote Siin yaadu jira sobe bara. wallaa siin sobe. Siin sobe. Ee wallaa siin sobe piraankidha. Bare laal hordoftoota kiyyatti himee ture ani hordoftoota urjii tuubbi jedheeni dhufutti jirti gorfaa kee mana isiin jirtu mana laalis si dhabe hin jirtu bara. Yeroo asirra dabalu isaan ani kaamera qopheeffadhu jira. Akkasittiin urjiin dhufutti jirti mee yaada ittuu hin himne hordoftoota keetitti. Ani yaada piraankii Yaa kana. Mustafa intala garaa goote hin jirtu. Wallaahi hin jirtu. Duuboo maal? Astaghfirullah jedhee akkana rabbi. Barri fadheetti yumaafuu garaa godhe jette intala ammas erga garaa godhe isii fuudhuun fadhotta garaa godhe isii fuudhuun fadhu oga kanattu kana duuba dubbiin nan wal qabeeni akkan juullu wallaalee. Ani osoo garaa godhee hin bada kaa. Hin bada. Hin godhuu iyyuu isaa. Osoo godhee ma fuudha malee dhalaa takkatti Hin kalaa yoo badaa garaa malee. godhe. Isaan biraan kenna. Si ilaaluuf kamee waan ati itti baatu garte yookaan yaada bareedaa naaf qoodda yookaan immoo na deeggarta garuu maashaallah wallaa maashaallah sirraa jedha. Keef maashaallah jaabu. Hiree bareedduu rabbi si haa baasu. Amiin. Silaa heerumu jennaan didde. Ammoo na fuuta. Si fuudha sooti naa heerumte. Yaa Mustafa mee maal jabaa dhiisee adammoo mudhii na kutteessu kaan Piraanki si godhu walla kinoo amma daawwattoota keetitti kinoo siif dalage daawwattoota urjii tubbi piraankii kiyya kana fakkaata. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya waan inni na godhe agartan mudhii na kute mudhii isaa kutu kana ni abaaramoo ni dhiisame. Waa Abaariti rifachuutii tana irraa naftu. waan dullootiin nama abaara. Haa isin abaara. Walla dullootiin. Ati osoo na abaarte sirna irraa narree wanta hin dhagahu rabbiin si. Dachiin si haa kabaltu booti. Hin kabaltu walla. Maa waa dhugaa dhaare hayi maal jettu astaghfirullah. Ni rifadhe boo. Kalaas dhiis walla piraankidha. Astaghfirullah laziin maal jechuu jasiin si abaarte. Hayi. Ati garuu narra dhaamu teessa. Astaghfirullah. Si maal taate ati piraank wallaa piraankidha jedheetiin si dura qopheessee Haa ta'u haa Mustafa. Akkamitti namni waan akkanaa tana piraank nama godhatu ni rifadhe baran dhuguma Ee, seera. maaliin si Intalli godhe? waan tun eessa jirti hin jiru bara namni taati garaa gootu. Ati amma mee akka Mustafaan immoo as keessatti waan akkasii yaada jettee Laa iyyaaddu garuu Aywa. Oganatti na oga kanatti dhugaa seekaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya waan irra dalagee gartanii mudhii sana kutee an gartee mirifadhee ogu inni akkana jiru intalummaa inni garaa gortu neessa jirti. Hedduu kana Wallaa wallaa piraank. Hin taane karaa isatti. Piraank la yaada kanan naa dhufe beekta nama madaaluun guyyaa tokko tokko jiru la saahibni waan hin taane wal madaaluun Haa ta'u achi booda hin dabeeffatana saahiba kee la Mee qoyoo irraa baas naan jette silaa mee dhuguma sanii taate. La an piraank nu goote mii silaa dhugaa taate yoo irraa baase. Gaafsan sirraa gora kaan. Sirraa gora. Ee Ani irraa utuma nama baasi jettee. Siif godhee sumaatu irraa baase malee maal piraank. Ayyaana piraankidha. Hordoftoota keetti salaama. Arrifadhe yaa Rabbi waan akkanaa kan nurraa qabu yaa Khaaliqa. Yaa Rabbi. Astaghfirullah. Okka afaan keenya ilaalan garuutu namni dhaluma baalagee takkaaf na ta'an afaan keessattuu. Laa Yaa Rabbi wallah. kiyya waan akkanaa kana. Waan akkasii nama qabu miti wallah urjii. La bar silaallee dhalaan afaan waan jettu keessi si qulqullu ni beekta. An dhalaan an jibbu laal amma viidiyoo irra jira waan taateef silaa hin himu. Dhalaan sim jettu hin fedhu laalan. Hayyee. Waan qabdu qabdi laa isiin sun. Wayii Lafa gacalisiiti. jalaan deemti. Kaxiin rakkisiin jiru san na amen. Wallaahi. Waqasama warabbi. Wanni gacallistu wayii fi jee. Ta afaan hin dubbatu tun hin qulqulluudha. Warabbi qulqullu. Innaa akkasii arra piraanki si godhadhee taa'e Piraanki teessi milkootte. naa milkoofte wallah. Sirrii. Na jaalaa sana. Wallah naa milkoofte. Haa wanta haasitee yoo keessatti naasifta. Kalaas akkasii daawwattoota urjii tubbi hundi keessanuu kinoo piraankiin irratti dalage kana. Osmi. Manuma kiyyatti piraankiin wallah piraankiin kun An dhugaa isaan jira malee namanneen kaameraa kana jiru. Hayi piraankiidha Hin amanne. wallah Hin piraankiidha. intala akkas gosa fidi. Hin jiru. Intala garaa goote fidi. Wallah urjiin Ayyee jirtu. jiru kaameraa. Ani hin qabu as keessatti waan akkanaan biyya galee yoo fuudhe yookaan immoo rabbi yoo naaf fide malee hin fuudhu. Daawwattoota keenya fama salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakaatu.